Gaafa nu dhufne biyya kana gallu, Itoophiyaa jechuudha. Masjiidni jaha san, jaha lixaa kan jaha kana Addis Ababa keessa masjiida wanni malee hin jiru. Ayyar Xeenaa. Ayyar Xeenaa hoo jamaa juma'aan achitti sagadamu saffii lama fa'a. Hoggaan dhufee jedhu, "Salaamu alaikum" jedhee, "Ee jaran," jedhe, "masjiidni kun hundaaf. Haa, kan biyya hundaaf." Hamma ji'a 8 jechuudha. Waamicha godhee dadhabee gaafa kana booduma carsaa isin abaaran jedheen, akka Nuh abaar, akka Nuh qawmii isaa abaare san. Ma'ahada kana keessatti ilmaan Itoophiyaa hunda ba'a lixa walitti qabnee waggaa lama lamaa fi ma'ahada kana barsiifnee dobloomaadhaan eebbisiifne. Jara tokkotu darasoota hogguman dhufee as taa'u dhufan. Abida Ibn Maajaa qaraana jedhan. Ibn Maajaa qaraana jennaani, lafti kun immoo sa'abiidha. Akkuma sila isiniin jedhe, dukkana baay'ee rakkisaadha. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, Qaroo jamte baritti baananne, Isaani bar karaa sirri ganne, Silaa dukkana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, Qaroo jamte baritti baananne, Isaani bar karaa sirri ganne, Silaa dukkana keessa dhaabaane. Nuura qalbii irraa qabsiifanne, Qaroo jamte baritti baananne, Isaani bar karaa sirri ganne, Silaa dukkana keessa dhaabaane. Tumsi Raadiyoo Nuural Hudaa ammas itti fufee jira. Buy Me a Coffee irratti galmaa'uudhaan miidiyaa kana utubaa isiniin jenna. Jalqaba telefoona keessan irratti Google banaa. Achi keessatti "Buy Me a Coffee" jedhaa katabaa search godhaa. Itti aansuun bakka Explore Creators jettu tuqaa. Achi biratti Raadiyoo Nuural Hudaa jedhaa katabaa. Loogoo Nuural Hudaa eegatu hixanii booda bakka Membership jedhu tuqaa. Filannoowwan sadeen keessaa kan humna keessan madaalu filadhaa. Iimeela keessan eega katabdaniin booda bakka Name or Twitter jedhu tanatti maqaa keessan katabaa. Bakki tun akkaan murteessaadha. Yoo bakka tana qullaa dhiiftan, Buy Me a Coffeen maqaa keessan someone je'ee galmeessa. Kanaafuu bakka tanatti maqaa keessan katabuun hin irraanfatinaa. Jalarraa bakka "Say something nice" jedhutti iddoo irraa nu gargaarutti jirtan barreessaa. Dhaamsa feetanis itti dabaluu mirga qabdan. Dhuma irratti "Join" jettaniin. Yoo niyyaa keessan ol guddistanii mallaqa guddaan Raadiyoo Nuural Hudaa gargaaruu feetan, lakkoofsa gubbaa irratti katabame haqa hanga niyyaa keessanii itti katabaa. Xumura irratti lakkoofsa kaardii keessanii itti katabdanii "Pay" jettaniin. Buy Me a Coffeen kafaltii akkaan tiifamaa ta'e fayyadama. Odeeffannoon teessan takka illee gama keenya hin ergamtu. Lakkoofsi kaardii teessaniitis nu biratti hin mul'atu. Gaafa miseensummaa haquu feetanis iimeela keessaniin login gootanii daqiiqaa 2 keessatti cancel godhuu dandeessan. Yookiin ammoo iimeela keessan WhatsApp irratti nuuf katabdanii, "Miseensummaan Buy Me a Coffee irratti qabu naaf haqaa" nuun jettan. Namni sababaa isin gaafatu hin jiru. Daqiiqaa muraasa keessatti miseensummaa teessan cancel isiniif goona. Namoonni Oromiyaa fi biyyoota Arabaa qubattan yookiin namoonni kaardii baankii hin qabne kan nu gargaaruu feetan, lakkoofsa herrega baankii kanaan tumsa Nuural Hudaa irratti hirmaadha. Odeeffannoo dabalataatiif 0954 52 0058 irratti bilbiluu ni dandeessu. Makka irraa waggaa 18 booda gara Itoophiyaa deebitan. Gara Itoophiyaa deebi'e. Barri sun bara yeroo jalqabaatiif sirni duraan kufe jalqabaa jiru sani. Eeyyee. Gaafa asit deebitan halqaa dhaabdan moo maal hojjettan yeroo jalqabaatiif? Gaafa as deebi'e waggaa hijiraa 18, shahar sittaa, guyyaa 16 kana kan hin dhufe maatii koo fudhe. Waggaa dhufne jennu, awwal marra wanni hojjedhe masjiida Mucaaz isan assase, Kaarraa Qoree, masjiida sama waddaa bira beeku. Lakkibbo, Kaarra Qoree Finfinnee, Ayyar Xeenaa as. Gaafa nu dhufne biyya kana gallu, Itoophiyaa jechuudha. Masjiidni jaha san, jaha lixaa kan jaha kana Addis Ababa keessa masjiida wanni malee hin jiru. Ayyar Xeenaa. Ayyar Xeenaa hoo jamaa juma'aan achitti sagadamu saffii lama fa'a. Hin jiru namni. Hin jiru masjiidumti jedhamu. Gaafa nu dhufne masjiidicha, masjiida Mu'aaz kana assasnu, sandaqaa jaarre qorqorroo dhumarra. Qorqorroo marraan guddifnee jaarree gibbii Abdulmajiid keessatti suuqiirra deemnee birrii kadhannee, Addis Ababa. Suuqiirra deemnee warra suuqirraa birrii 500 qorqorroo fuunee ijaarree achitti deebisee salaata. Ramadaan taraawii لأول مرة لحفظ القرآني ها achitti maqarra san itti dhaabne achi Ramadaan dura sagachiisee xullaaba wayii bakka buusee achumaan Iluu Abbaa Boor deeme. As dhufe Ramadaan san keessa dhufnee akkuma jamaa tabliiqa ijoollee wattaatii kana katamaadhaa fudhannee nama 9 moo maal taane bakka hamtuu jirti Iluu Abbaa Boor keessa. Warra toohida diddee ashaffar jettee Iluu Abbaa Boor kun Jimma dura har'a gara waggaa 70 ta'a beektaa Iluu Abbaa Boor toohinee fagaate. Jimma dura. Kanaafuu anani wannan Iluu Abbaa Booritti guddeessaan asittis beekamuu danda'eef sababa toohidaati. Jimmarra Jimma booda kana tadriijii booda kana gale malee Iluu Abbaa Boor Iluu Abbaa Boor utuu nu ijoollee giseen qumxaa hidhannee deemnu toohida galee jiraas. Kanaaf amma bakka tokko hamtuu jirti achitti zamachaa deemu. Jamaa tabliiqaati nu. Nyaatas fuxuuras waan hunda bitanne hoggaadhanne masiinni jalaa xiraa'aa imaamni jalaa xiraa'aa dibbeen alaamaan nuruseen keessa guute jira. Ijoolleen toohida toohida jettee xinnoo siilaa wanni taate jette itti addamanii jarri tijjaaniidha. Tijjaanii musiibaadha. Itti addamanii ijoollee kan caammaa adda jalaa fuusii wanni ta'u. Alaa yaaddu achuma keessatti godhannee shorbaa godhannee achuma keessatti shaayii danfifannee jarumaa wajjin sagada san sagannee. Jarri sharriidhaa sharrii namatti xaxu qophaa'anii jiru. Nummoo deebitee maqaa jaarsummaatiin dhufne jennee gidduma keessan masiinii keessan akka tolu jennee waan biraa haasa'uu dhiifne kanumaan haasaa biraatiin lafa bulchinee ganama biyyi yaa'ee dhufe cabee dhufe biyyi. Waggaa cabee dhufee jiru biyyi katamaan waa tokko namni. Jaarsoliin biyyaa immoo Shee Hamza jedha. Ilaa akka waa tokko waa tokko akka hin dubbanne waan biraas waaliis akka hin dubbanne uffadhaa jedhan. Ani haasaa deebitee iddoon ibaadaa kana odoon lakkaa odoon lakkaa'uu moolida dubbachuu dhiise. Waggaan dhiisee jedhu moolidni ibaadaa akkamii dubbachuu dhabde. Moolidni shari'aa keessa jira akkam dubbachuu dhabde. Jedhani hin kaani ishi moolida akka kitaaba keessa jiru walitti deebinee wal kalakkarra guyyaan isinii qabna jennee guyyaan qabne nuyi si odoochi bulle nuyi achuma makiinaa keenya makiinaa fudhannee baanetti. Baanee dhaqnee aanaa biraadhaa gallee wallee achirraan deebitee bakka wanni godhanii gaa isinii mattuutti dawwalanii uummata ashabbaarii akkasitti bakka kanaa dhufe kan hin beekne anaga. Bakka kanaa kan hin dhufe kan hin beekne ashabbaarii kunoo biyya keenya wanni godhe jedhanii akka hidhamu godhanii maaltu jira ree majlisii asiidhaa xinnoo nu beeka waraqaa nuu kenneera. Kana harkaan irra qabee alayyi booda biyya sanii gorsa kenninee fi birrii waan ta'e qarqaarree lafa wayiitti qorqorroo 20 tokko dhaabaa jennee jamaataa sagadaa namni jirtan jennee egaa qissaan isaa dheeraadha. Waggaa tokko keessa masjiidni nu ijaarre biyyattii san keessatti. Waggaa tokko keessatti masjiidni jumaadhaa 12tu ijaarame har'a 80 ol. Biyyattii san keessatti. Achirraa deebi'een gaa ani achirraa deebi'ee akkuma kana nan deemaa maatiin kan koo Addis Ababaa jiru. Walumaa kana jedhu hundi amma Toobbaatti mana tottolchadhee mabraatiin hin jiru, bishaan hin jiru, telefooniin hin jiru. Addis Ababaan ijoolleen Addis Ababaa hamman waggaa 2 achi kitaaba baasee ijoolluma wajjin jiru. Ijoollee keessan Arsii ijoolluma masjiida san keessatti wajjin sagacha faraa'idi kun hin jiru hin jedhe ilma faraa'idi hin jiru. Namni hundi san beeku. Isin qaraasisaa jedhee kitaaba baasee waggaa 2 lafa taa'e kitaabicha. Odoo namni abbaa kanaa jedhu akki gaanii ani as hin taa'u jedhee murteeffadhee dhufe. Dhufee waggaan galee jedhu lafti kun dukkana akka waan siin jedhe. Yeroon siyaasaa keessa dabarteetti. Oneegi biyya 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 waliin baxabbaxeera. Du'aatiin hundi namni keenya namni du'aata jedhamu namni hundi guddaan Oneegi keessa galeera. Oromoo malee jedheera. Wanni Oromummaa kun biyya sablamiin as keessa jiru immoo deebitee bakka jibbaa. Akkasitti masjiidni gatamee masjiidni gatamee namni namatti hafaa dhaga'u dhabamee han dhufe. Dhufee gaafa dhufe jedhu daawaa mana taa'e Ramadaana mana taa'e dhaggeeffadha. Du'aatni tokko ijoollee wayilaa Hararii dhufanii wanni nuu kennaa jedhanii jakii. Ilaa ammaan booda ijoollee keenya jirtu nama biraatti naa joomnu nama biyya biraatii dhufe. Ammaan booda bakka kalaas hin gaha jedhanii afaan Amaaraa akkan dubbatan maali bakka maaqabii nan dhufe nan dhaga'ee dhufe. Hoggaan dhufee jedhu salaam alaikum jedhee ee jaran jedhe masjiidni kun hundaaf. Haa kan biyya hundaaf. Namni afaan hin beekne yoo hin jiraanne nama afaan akka inni diinii kanatti fahamu godhuu qabna. Madrakiin kun kan qaama tokkooti miti. Ani amma afaan sadiin hin dubbadhan jedhe. Arabiin hin dubbadha, Oromoffaan hin dubbadha, Amaariffaan hin dubbadha. Nan caccabsaa Amaariffaa. Inni caaf caafii isaannoo እናንተ እንደፈለጋችሁት ወደፈለጋችሁት ጎትቱ አልኩት። Jennaan sheekni tokko amma jiru asii akhiraa deemanii asirraa ka'anii dhufu beektaa masjiida taraawii Ramadaa nama cimaadha. Dhufanii jara Walloo jara Guraagee kana warra ala ta'an warra gurguddaa kana sun jiru. Ee shi Hamzaa አማርኛ እንዴት ነው jedhuun jara gaafatu. በጣም ደስ ይለኛል፣ በጣም ደስ ይለኛል። እኛ እኮ በቀደም አማርኛ ለማን ይናገራል ብሎ ነበር jedhanii haala kanaan masjiida kana hin qabne waggaa qabne jennu komiteen amma masjiidatti naa jiru. Imaamummaatti imaama malee ani waa uummatarraa wannan barbaadu hin jiru. Mabraatumaa jedhanii komiteen taa'ee taa'ee kadhata Ramadaan keessa namni farankaa tokko itti kennu hin jiru. Tokko itti kennan. Akka kanaan qorra dhugan. Maal gooni kan? Taa'ee fakkaree madarasaa qur'aana ijoollee kana qur'aana qaabsuu qaba jedhee ijoolluma jaraa fuudhee waggaa 20 jechuudha. Waggaa 20 hijjaa 20tti fuudhee ijoollee jaraa tabliiga turanii ijoollee jaraa qur'aana haffasiise. Mucaan tokko faamii qaba waggaa gaafa ga'e jedhu qur'aana haffase. Achumaana waggaa gaafa inni qur'aana haffase jedhu fuudhee imaama godhe. Maal sitti dhufanii faana kootti kufanii bakka. Warri kana dura jibbaa wanni godhan dhufanii faana kootti kufanii ይቅርታ አድርጉልኝ ይቅርታ አድርጉልኝ እኛ እርሶ ባይደክሙት እኛ እርሶን በመስማት አንደክምም jedhanii manatti dhufanii jilbatti na kufanii miilatti kufanii akka kanaan deebite harka kennan xaqlaallaan jiraadha. Mucaa kana hin fuunee hin barsiifne achumaan aama farbamiyaa ishiriinaa qur'aana banne masjiidatti akkuma Su'uudii san. Bannee qur'aana kana hafzii jammarsiifne ijoolleen baay'ee taffazanii Ilubbaa Booriirraa dhufu Arsiirraa Baaleerraa dhufu ijoolleen meeqa qur'aanni sun amma maraa jiranni sun inni masarata goone masjiidatti jalqabsiifne sun amma gaa madarasaa isin qabaasisa jedhee ji'a 8 haa hamma ji'a 8 jechuudha waamicha godhee dadhabee gaafa kana booduma carasaa isin abaaran jedheen akka Nuh abaara akka Nuh qawmii isaa abaare san abaareen isin dhabamsiisan jedheen eefa diddanii jennaan sodaatanii ji'a Shaabaana guyyaa 4 waggaa 21 ijoollee fidan. Ijoollee waggaa fidan jedhanuu ijoollee san galmeessee ofumaa kootii barsiisuu jamma dhuftee kiflii tokko guutte manni ijaaramee jira madrasaan ijaaramee jira kiflii tokko guutte hin dhufte kiflii nama guutte achumaan itti maddabe hin dhufte 3 guutte ittiin maddabe hin dhufte 4 guutte ittiin maddabe Madrasaa madrasaa ibtidaayyaa jammarre. Haala kanaan warri duraa sana duraan jammarsiisan suni mulu jara hamma jarri ja'a fixanutti ana barsiise. Dubartii, dhiira, ulamaa warra gurguddaa keessa jira, aalima nama ana irratti waggaa 6 kitaaba mana koo taa'ee qara'ee feetu madrasaa san baratee barsiisee wanni ta'e kitaaba halaqaa jechuu kiyya halaqaa nan qaraasisa. Haala kanaanii egaa hojii kana itti fufaa turre. Isaan dura gaa oduma hojii kana immoo hin jamne oduma isin galiin waan guddaan hojjedhe. Maal inni? Gaafa harbii Isaayaas, Isaayaas biyya kana lolu beektaa miti, gaafa san Jimma kun hin sodaatan. Jarri obbolowwan keenya kun warri jamiyyata da'awaa namumti tokko gara Jimmaa kana dhufuun hin sodaatan. Hin jagnoomu. Gaafa kaan Ibraahim gaafa waggaa 19 jechuun hijjaa 19 Ibraahim Habir rahmatullah alayh biyya kana ziyaaraa dhufee jecha biyya Itoophiyaa. Achirraa qabnee finnee asii Ilubaaboor geessinee, Ilubaaboor dhaqnee Kamisee ziyaarsisnee achii kaanee deebitee as bu'uura dambii kanatti masjiida tokko bu'uura nuu kaa'ee toobbaa irratti birrii 3000 kennee dallaatti ijaaraa jedhee masjiida dallaan qabu. Galle waggaa galle jennu dawraa godhaa jedhe. Koonfaransii Jimmaa irratti geggeessinaan jedhe. Jimmaan namni dhufuu sodaata. Jimma qaldii miti. Asumaan koonfaransii geggeessinaan jedhe. Koonfaransiin geggeesse jedhee Abdurrahmaan Muudaa bira dhaqee achi innis immoo jara keenya hin morma. Jamiyyata daawaa hin morma. Jara ishee taa'e hin morma ishee Abdurrahmaan. Laakiin nu immoo nu taqabbala. Nu taqabbalee akkaataa itti nu deemnu nu marra'ee deemnee dhaqnee Oromiyaarraa waraqaa baafnee waggaa Oromiyaa dhaqu baajatii eenyutu danda'a jedha. Natti ka'e kan xaafiin achi Muhammad Daawud jedhama. Baajatii abalu jettu malee jedhe. Hamzaadhumaan katabi jedhe. Qiyaamaa namni hima. Wallaahi. Maqaa koos hin barreessin jedhe. Yoon gaafatame deebiin itti kenna. Hin barreessee. Majlisni Jimmaa achi jira odeetiidhaa fi waamamee jira. Isa bira dhaqee haasofsiise. Haasofsiisee amma kaa dhufnee waraqaa finnee hoggaa jennu Shee Mahmudii, Haji Shaafii, Jimma irraa kan fudhan Haji Kamaal, jarri kun Jimma jiru. Gaaraa immoo Shee Xaahir, Shee Muhammad Khadir, jara kana barsiisaa leenjii kana jenna inni achi jira majlisichi jara kana waggaa argee hin ta'u jedhe. Jarri kun hin ta'an jedhe. Haji Shaafii morme. Haji Mahmudiin morme. Akka morme nama sadi Shee Xaahiriin morme. Maal godhe bakka kana abaluun fuudhi jedhe. Tijjaanii nutti lakkaa. Warra Tijjaanii. Nutti lakkaa nan fuudhu. Nan fuudhu. Nama sadi inni morme baasee nama sadi inni dabale fuudhee dhufe gaama jamiyyaatu numarraa beektaa gaafa san karaa jamiyyata daawaatiin deemna. Akkas akkas jedhee waraqaa fide. Uchi Shee Mahmud Hussein akka mootti Shee Haji Shaafiin Haji Mahmud keessaa haqamanii jennaanii dawra malee geggeessi taate. Ihii jedhin jedhe. Dhagaye boo. Nu akka gaafa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maqaa isaanii haqan maqaa isaanii haqi jennaan hin haqne maqaa isaanii Aliyyiin haqi jennaan Aliyyi dide jennaan hin haqne jedhe nu akkas hin jedhe. Ani maaliin jedhe? Ani maali jedhe? Aniif Shee Shaafii wal dhabnaan jedhe. Aqiidaan keenya wal dhabaan jedhe. Kana jennaan isa kana dhiisee jennee chumaan egaa bazii achirraa fuunee miizaaniyyaa jala nuu kenna fuunee dhaqnee Jimmaan dhufne egaa. Jimmaan dhufee Mana nama tokkotti hin galle, hoteela wayii, hoteeluma dadhabduu tokko qabadhee nama sadii taanee dhufne achirra, Jimmarra, Addis Ababarra. Nama sadii taanee dhufne, waraqaa immoo qaama hundatti galchineef. Qaama mootummaa, waajjira mootummaa hundatti. Majlisatti fidnee kennine. Majlisni hoggaan dhaga'ee u'utti ani hoggan isin argu kasala ta'e keessi kan koo gubata. Maranni keenya diimaa. Nuyi areenni keenya kan. Wagguman isin argu jedhe namichi. Kasala ta'e isa gaaratti nu wajjin turre irraa isa wayya isa gaara Finfinneetti wal agarru. Akka nuun jedhee egaa amma balaa rabbii buusee waggaan dhaga'ee maasraa beetii waajjira mootummaa dhagee irraan fuudhee jira qaata gabiin godhameera. Qaata gabii qoon irra. Amma gaa dhufnee gaa jara malee karaan socho'amu hin jiru gaa karaa majlisaatiin malee. Amma dhufnee guyyaa kamisaatiin na yaadadha. Dhufne sadii taane. Dhufne namicha gaafan. Oochi isinii yeroo mootummaan arfaasaadha minaantu faca'aa jira. Lola Isaayaas immoo deebitee daangaan keenya daffaramaa jira. Yeroo kana keessaa immoo walitti qabna jetteen. Birrii isa waxii gootanu. Mootummaan gargaara jedhee nuti hin ka'uu immoo namichi. Waa kennu haa sodaachisuudha nan sodaachisuudha. Akkan sodaadhee waatti kennee callisu. Maal callisaa nu hiisisuufi. Sumaan egaa ishii jennee sa'aatii booddee walitti asii walitti deebina jenneeti biraa deema. Waggaan deemee jedhu jarri keenya lamaanuu inni tokko u'uchi Hamzaa siitu nu hiisisaa jira. Birriitti kennitu namicha lakkiin kennu. Inni tokko na gargaaree lakkii birriitti hin nyaanna malee namichaaf hin kenninu. Usmaanan dhufee taa jedhee jara teessisee masjiida Rahmaa dhufee achii nama ciccimaatu jira. Isiniin barbaada jedhee nama ciccimaa sana haasofsiisee yooma jarattiin kun nu hiite dhabamuun keessan barbaachisaadha jedheen jara dhufee agarsiise maal taatan jira. Isin bilisa. Qulqullaan deemaa jirtu waraqaa qabdu. Waan isin hiituu hin dandeessu yoo diddee darsanii nu kennu jara galaa jedhan. Naa kennanii miti ishee. Dhufeen jara keenyaatiin eegi. Hin ta'u yoo isin jette dura kana ana dubbata. In tahaa yoo jedhame mirga qabdu siin isaa ta'uudha. Jedheen amma sa'aatiin asrii salaannee dhaqne. Hoggaadhaan majlisi walitti qabamee jira. Taa'anii jarri egaa akkamitti hojjannaa akkamitti wanni taana jedhanii mari'achuuf. Jennaani waamaan jedheen abaayisiitii. Abaayisiitii isa hungudaa'ee jedhe san. Waamaan jedheen abaayisiitii. Hin dhufa. Abaayisiitiin jedhe waraqaa nuuf hin dubbifteetaan jedhe. Dubbifteetaa waraqaa nuuf hin. Yoo dubbiste hin ta'u jette waan hin taaneef darasanyii nagee naa kenniiti nan deema. Amma namicha argadhee miti seenoo sodaachisee birriidhaan isa abituu barbaadee miti amma lakki xaxxi jedhee deemsa kan koo argee akkan harkan kenniin amma gaa dawraatti gallaa eenyu waamama. Dama aanaa tokko irraa nama ja'a sadii wahaabiyyaa sadii suufiyyaa kan waamu jara kan waamu jara jara waraqaa ofiitiin waamu. As keessatti wanni tokko immoo wanni salaata tanbiihaa wanni akkanaa tawassulaa maalii maalii akka hin kaane ish rakkina hin qabu hin kaasu. Tokko isa kana qaalii sii galu. Hin waamanii nama hunda waamanii nama akka rabbiitti abbadamu fa as naannoo kana wanni aggaaroo aggaaroodhaan waggaa aggaaroo keessaa baatan jettan karaan tokko kan bitaa galtiin jirtu achi namichi sun birrii harkaan hin qabu nama biraa kaaddaamachuu qaba nama akkanaa waaman ishi hin waamne iftitaa goone iftitaa gaafa goonu waan lolaa keessas galee lola Isaayaas Isaayaas daangaa keenya waan dafaraa jiruuf mootummaa keenya wajjin dhaabbachuu qabdu qabeenyaanis lubbuunis deebisuu qabna mootummaa gargaaruu qabnaan jedhe kitaaban godhe kan keessa. Salaamu alaikum. Waggaan fixachuu waan kitaabicha fudhatan. Siree waan biraa shakkaa jiru. Akraariidha maaliidha jedhanii shakkaa jiru. Amma edaa buna qaalishii akkasii jechaa kana deemsa akkanaa kana hin beekan jarra kana deemu. Achumaan waraqaa fudhatanii achumaan isa sila kanan godhinaa kanan godhinaa jedhan hundaa kaasanii nu bilisaan. Jarri keenya jamiyyata da'waan waan geggeessan dhoksaadhaan geggeessu. Walgahii geggeessan dhoksaadhaan geggeessu. Jimma keessatti awwal marra konferansii akkasii geggeessinee deebitee eessatti eebbisiif gaafa haflaa dhaqnee mana marii Jimmaa bakka bulchiinsi magaalaa Jimmaatti argamutti eebba goosifnee akka gaariitti waan harbii kanallee waan lolaa kanallee giximii tokko sheekni tokko Arsiidha rahmatullah alayhi amma akhiraa deemee jira akka gaariitti tolchee gaa wanni godhee eebbisiifnee maas meediyaa waamnee jechuudha tiivijiinii waamnee raasanyaa waamnee eebba gaarii goosifnee achuma qaama wanni ta'uun gabaasa goone. Waggaa goonee jennu 19 bara wanni bara lola Isaayyaas ka. Lolli Isaayyaas sun 91 bara san. Maa 19 keessa ka akka hijiraatti akka hijiraatti. Akka kanaan baafnee ka maal goone beesii wacii qarii fideen galche. Waggaan fidee galchee jedhu kun immoo balaa nutti ta'e. Warri jamiyyaa keessa jiranuu Ibraahimii qophaan deeminaati jamiyyaa wajjin hojjechaa jira. Amma najjaheera kaan hojii kana keessatti najjaheera. Mustahiila ture jechuudha. Wanni kun mustahiila ture. Akka ilaalcha namaatti jechuudha. Akka kanatti uummata diddii lama walitti qabee injifannoo akkasiitiin bahuun bakka kalas wanni guddaadha. Alaa yaal birrii deebise. Birrii deebise. Inni walii wajjin hojjechaa jira. Gaafa kan jarri keenya immoo haasaan taane taanis dubbatanii oduma boru iftaani jedhamu egaa nuyi keessuma jirra laakiin koree hojii raawwachiiftuu keessa nama Jimmaan nama karaa kana massalu galchaa jechuudhaan isa kana galchuu diduudhaan oduma qaxaramu gaafa namni kaan na gaafate namni goyi jedhamu keessa maal jedhu waan didaa jedhamu beektaa jedhu baal yoo sii ta'ee jedhee sodaataa jiru jedhe maaliif jennaan arabni nama maallaqa deebisu argannaan xabiyaan keenya dabalaa jechuu malee waa deebisuu hin beekamu biratti akkuma xabiyaa habashaatti jechuudha. Laakiin amma birrii kana deebisuun balaa rabbii kana jedhanii si jedhanii sodaataa jiru achitti si makuudha jedhan laakiin jarumti eeyyamaa godha malee gaafa sabbaa keenya jennee hojii achumarraan jammarree gaa hin teenye asitti hojii dhuunfaa hojjetaa jirra kanarraan ka'ee immoo deebitee muhaadaraa amma gaa jawlaas qaba wanni jam'iyyaa wayii assasne jamiyyat alkhayr littaaliim assasne waggaa 2002. 2002 keessa. Akkanatti rabbi walumaa galatti isin milkeesse. 2002 assasne jamiyyaa kana deebitee amma jamiyyaan kun waa guddaa hojjette gaa. Kanaafuu walumaa galatti erga biyya deebitan hojiin guddaan isin uummataaf hojjettan bal'aan isa kana. Jam'iyyaata gargaraatii fi dhaabbatoota gargaraa sunnaa facaasan sunnaa raabsan ulamaa wajjin wal taatanii dameelee gargaraa bakka bakkatti dhaabdanii hojjettanii jirtu. Ammoo asirratti gabaabinumaan halqaa ilmi barsiiftanii ulamaan isinirraa taa'an jiranii. Jiran maal jiran. Mee gabaabinumatti maqootii namoota teessiftanii isinirraa taa'anii. Egaa amma halqaa gamta walii gad deemuufi namni kaanii waggaa 6 na bira taa'ee barate amma kan barsiisaa jirutu jira. Xayyib jedhama. Xayyib abbaa biyyaa jedhama. Kaan immoo ammas darasaadha. Kaan immoo darasaadha. Kan ammas ma Abdallaa ishis immoo Abdallaa Jamaal kan jedhamus innis amma seenaa irratti qara'ee Godinuma jira. Jimmaa keessa qubatan. Inni Lubbaaboor keessa jira. Abdallaa Jamaal kun Lubbaaboor keessa. Xayyibis immoo aanaa kana keessa jira. Xarafa malee. Kanaaf nuyi gaamma maal goone jamiyyaa kana ifa dhaabne ulamaa jaarre. Ulamaa jaarree akka biyya kanaattis akka Lubbaaborittis ulamaa jaarree konferansii adda addaa goonee fi gaafa ahbaashinii dhufu oduu ahbaashinii dhufiin ahbaashni kana fakkaata jennee gaafa dhufee jedhe akkamitti muqaabalaa goona jennee akkamitti muwaajaa goona jennee jala murree walii gallee ibsa ejjennoo baafnee lafa kaa'an. Khawaarija takfiir takfiiras odoo isiin wanni hin ta'in ammaatiin isii irrattis konferansii goonee guyyaa 10f kitaaba qopheessinee muzakkiraa qopheessinee khawaarijni takka takfiirii maal akka fakkaatu jennee lafa goonee barsiifnee uummata qabsiifnee jira jechuudha. Kanaaf kanarraan booda immoo maal goone maahada immoo banne maahada waggaa banne jennu 32tti hijiraa 32tti maahada banne. Maahada kana keessatti ilmaan Itoophiyaa hunda baalixa walitti qabnee waggaa lama lamaa fi maahada kana barsiifnee dobloomaadhaan eebbisiifne. Kana keessatti Shaashamannee rafee hirmaatee jira. Kana keessatti kan hin hirmaanne Affariif Somaalee ni qofa. Dabuubni, Tigraay, Amaaraa, Bani Shongol, Gambeellaa wanni dhufee nu biratti hin baratin jiru. Kanarratti aansee immoo maal goone? Ulamaadhuma keenya immoo barsiisuu qabna ammas ulamaadhuma keenya warra taa'ee jiru. Isaanuma imaamota ulamoota warra taa'ee qaraasaa halaqaa qaraasaa jiru leenjisuu qabna jennee jaraafis immoo intisaaba bannee marraa 2 eebbisiifneerra. Jarris waggaa lama lamatti eebbisiifne. Marraa 2 eebbisiifne marraa sadaffaa jammarree amma koronaan dhufee asitti immoo wanni godhe jira. Akkasii kanarra jirra jechuudha. Ammoo akka soobbaatti immoo madrasaa ibtidaayyaa qabna. Madrasaan keenya har'a ifa waggaa 21 irraa jammare ibtidaayyaa barsiisaa jira. Akka jiruun jechuudha. Tahfiiza immoo amma akka ammas hin jedhe kana tahfiiza markaza tahfiizaadha ijaarree eefamata amma marsaa afaffaadha ijoolleen tahfiizaadha. Isa masjiida keessatti haffasiin malee. Kana kana gaama koronaa kana dhufe egaa innis khayrumaaf dhufe jennee wanni ta'a jirra. As geenyeerra. As geenyeerra. Fuula durattis immoo ni yaada qabnu kanarra uummanni kunis itti cimee hojiin kunis itti cimee kan jedhu abdii guddaa qabna. Kanarra bal'isuu jamiyyaan sunis kanarra bal'attee Lubbaaboor kanas qabattee Wallaggas qabattee akkasiin deemtu abdii guddaa qabna. Kana Ammoo kitaabni isin barreessitan jira kitaabban dhalootaaf hin dabre jettanii barreessitanii lafaa qabdan afaan Arabiitiinis ta'e afaan biyya keenyaatiinis ta'e kitaabni isin barreessitan jira gabaabinumatti naa deebisa. Inni kun hin jiru. Inni kun wanni jiru jira. Wanni jiru maal inni jenna khutbaa nan qopheessaa. Khutbaa jumaadhaa munaasabaa munaasabaa isaatiin hamma waggaa kana hundaa nan qopheessaa jira. Kanatu jira malee akka kitaabaatti wanni ta'e yeroo inni immoo sirreeffamee kompiitaraan garii kompiitaraan garii kompiitaraan garii harkaan hin katabe kana kanatu jira malee akka yaadeen ture amma yeroo arganne yoo yeroo ani nama manas taa'aa jiru miti ka nama mana taa'ee yeroo hin qabu akkuma deeggaddaas amma jimmaan an tura guddeessaan jimmaan an ta'a hoggan jimmaan taa'ee jedhe immoo ijoollee wajjin mudiira ijoolleeti mudiira jam'iyyaati jam'iyyaa san kan hogganu ana maahada kan hogganu ana kan hunduu ba'aan baay'ina irra waan jiruufi ammas immoo kanatti immoo dabalanii majlisas immoo nutti dabalanii jiranii kanaaf amma waa tokko barreessuudhaafi silaa yeroo akka amma kana laftii yoo arganne jenne ammaan booda waa tokko hojjechuuf hawwii qaba jechuudha. Insha Allah Rabbiin umrii keessan keessa ammas barakaa nu haa kaa'u. Ilmi biyya ambaa isinitti hawwite kana keessa Rabbi barakaa isinii kaahee dhalootatti nama seenaa hambisu nama waan gaarii hojjete akkuma amma hojjetaa jirtan kana kitaabaan nama waa dhaamu sa'aatii bal'aa Rabbi isinii haa kennu umrii isin haa dheeressu dhumarratti dhaamsa walii galaati. Ifaajee guddaa keessa tabba hedduu laga hedduu ceetanii fitnaa hedduu dhandhamtanii ilmii kana barattanii har'aan geettanii har'aan baatanii jirtan. Ifaajee keessan guutuu ka miizaana guyyaa qiyaamaa irra isinii oolu Rabbi isinii haa taasisu. Guruuppii garee ulamaa gurguddaa san keessatti Rabbi isin haa kaasu isiniin jenna. Dhumarratti amma dhaamsa waliigalaa ulamaaf ta'e, hooggantoota biyyaatiif ta'e, haga daa'ii, akkasuma ammallee hawaasa ummata islaamaa waliigalaatitti dhaamsa daqiiqaa takka hin caalle keessatti maal dhaamtan? Dhaamsan dhaamu hundumaafuu, xiqqaas guddaasis, al-akhdhu bimanhaji ahli sunnati wal jamaa kanaan deemu, karaa ahli sunnaa wal jamaa nuu kaa'e odoo hin hir'isne, odoo itti hin daballe, waa tokko odoo hin jenne, akka samii bu'e sanii isarra deemu. Khilaafa immoo jiru, wal dhabbii jidduu ulamaa jiru kun immoo akkuma dheengadda jalqaba irratti kaaseen ture, wal dhabbiin hin dhabamu. Inni wal dhabbii nan balleessaanis hin danda'amu. Wal dhabbii nan balleessaanis hin danda'amu. Wal dandahanii, wal dhaggeeffatanii, walii hubatanii, bakka itti wal ta'an walii jabeeffatanii, bakka itti immoo wal dhabanii jedhanii wal sataranii, haa bakkeetti wal baasuu dhiisanii, wal arrabsuu dhiisanii, wal xiqqeessuu dhiisanii, isa kana kan dhaamu. Yeroo ammaadha Feesbuukiidha, maaliidha, waan kun baay'atee jiraatuu fi kanaafuu shabaabaaf immoo nan dhaamu. Shabaab sakka keetii kan sii gadii kan sii olii waan shabaaba ta'e waliin dhaamu. Ulamaa bakka jiru, bakka ulamaan jirutti ilmii irraa qaraa. Fannii hundumaa'uu irraa qaraa. Fiqiisa ta'u, tafsiiras haa ta'u, hadiisas haa ta'u, علوم الحديث، علوم القرآن، اللغة العربية، kana kana bakka ulamaan jirutti proogiraamii godhadhaati xiyyeeffannaa keessa galcha. Torbiirraa guyyaa 2, guyyaa 3 akkas godhadha. Inni kun bareedaa. Ammoo hojiin isin xiyyeessan maaliifi waan dhokate jedhe, waan awwaalamee jedhe, awwaalayyi ifatti baasaa jirtu. Waan awwaalamee jedhe, ulamaani akkuma isin jedhe, ulamaan baay'eedha. Ulamaan keenya warri awwaalamee jira maas miidiyaatti warra ba'e ba'ee dubbatu miti. Isa kan akhiraa deemaa jira, odoo hin beekamne akhiraa deemaa jira. Inni jirus immoo meeshaa amma jiru kanatti, inni kaan ilmi isa bira jira, ilmiin isa bira jira, meeshaa amma bira jiru kanatti, meeshaa ammaa kanatti, meeshaa ammayyaa ammaa kanatti fayyadamuu hin dandeenye. Kanaafuu isin immoo warri hundaa'uu dandeessan jettan, meeshaa bichaatti fayyadamuu osoo hin ta'in, ulamaan naannoo keessan jiru ulamaa irraa qabadha, fannii fanniin irraa qaraa. Kana wasiyyaan waan waan naan hin dabarsu kan hundaafuu kun maas miidiyaa irratti darbuu qaba. Maaliif amma akkuma amma jedhu ulamaan dhokatee jira, ilmiin immoo dhokatee jira, ilmiin ammas afaanamee jira. Ammoo odoo mana keessa, mana koo odoo galtan jechuudha, akkuma sila isinii kaasi, an duniyaan kan kukkutuuf, duniyaan kan kukkutuuf wan iyyi. Kanaafuu egaa amma immoo eenyu isa qara? Eenyu isa qara? Amma intarneetiitti fiigama, Feesbuukiitti deem fiigama, ilmiin qilleensa qilleensarra ta'e. Kana kan baay'ee nama gaddisiisa yeroon amma keessa jirru. Ulamaan ammaa egaa akkuma amma isinitti egaa isintu na gaafate malee sila waan akkanaa akka ulamaa keenyaatti waan akkanaa dubbachuun, waan akkana hojjedhe, waan akkanan ta'e, akkana akkana jettuun kun akka ulamaa keenyaatti, akka seera nu baranne barsiisaa turrettis of himuun kun barbaachisaa miti. Maaliif laakiin maaliif barbaachisa mamoo? Dhugaan waan dhabameef, imineetaan waan dhabameef, waan hojjette har'aati wanniidhaan agarsiisuu, footoo kaasuu, viidiyoo qarratu kuni amaanaa dhabameetu kan masjiida hojjette kan siida kana agarsiisuun dirqama. Waan hojjette barataa barsiiftu argisiisuun dirqama ta'eera, amaanaan dhabamuudha. Kanaafu yeroo ammaadhaa ilmiin halaqaadhaa jedhamu kun waggaa 3 4 qara'anii ilmi halaqaadhaa buufne jechuun, waggaa 5 6 qara'anii ilmi halaqaa buufne jechuun kuni umurii ofii qabachuu. Jara tokkotu darasoota wagguman dhufee as taa'u dhufan. Abida Ibn Maajaa qaraane jedhe. Ibn Maajaa qaraane jennaani lafti kun immoo sa'abiidha. Akkuma sila isiniin jedhe dukkana baay'ee rakkisaadha. Jennaaniin akkaataa itti simadhu dhabee jedhe. Deebanii gaara gaatiraa dhaqanii ji'a 3 odoo hin ga'iin Ibn Maajaa finnee dhufne jedhan. Haha Ibn Maajaa fixxanii dhuftanii isin maaliif qaraatii akkanaa yoom nama rakkisi nuyi ustaazni keenya hoggaa nu qaraasisu akka ijoollee aliifiin qaraasisan nutti nu qaraasisa. Bismillaahi ji'a 3 qaraatanii. Bismillah ji'a 3 qaraatan. Ibn Maajaan ji'a 3tti xumuramu miti. Bismillaahinuu ji'a 3tti hin xumuramne. Akkas akkas kanaafuu ilmiin arra deebisee gaa ta'u tashbiih amma halaqaan jedhamu kunis bareeduma jiraachuun isaati gin bakka jiruttu namni ulamaatti deebi'ee ulamaan mukaa'uu hin qabu ulamaa mukeessuu hin qabdanu hojiin keessan bareedaadha isa kanatti immoo isin tazawwuda godhadha tazawwuda godhadha baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayr kataba Allahu fi miizaani hasanatikum nagaan bakka deemtan hundattuu nagaan deemtanii nagaan galu musiibaa kanallee rabbi najaa isin baasu bakka isin dhaqxanis rabbi najaa haa baasu egaa waan taabdanii dhuftaniif egaa shukran isiniin jenna jazaakumullahu khayr wa baarakallahu fiikum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Daawwattoota kabajamtoota keenya qophiin Faana Ilmii hayyuu keenya cimaa, hayyuu gatii guddaa qabu, ilmii guddaa baadhatee duniyaa tana keessa jiru, ka garuu eenyummaan isaatti naannoo tokko qofatti citee hafe, kan biyyi biroo isa hin beeyne, hayyuu akkanaa dubbifnee Rabbiin har'aa wal nu garsiisuudhaan Rabbii keenna galata galfanna. As keessatti seenaa isaanii qofaa miti, isaan keessaa seenaa isaanii keessaa seenaa hedduu akka arganne, akkasuma ammallee waa hedduu akka asirraa baranne dhaamsa isaanii dhumarraa kana, dhaamsa awwalii aakir, dhaamsa addunyaa akiraa keena nuu tolchu kan ta'u akka asirraa hubattan abdii guddaa qabna. Ulamaa keenna ka duniyarraa deemanii Rabbi haa araaramu. Isaan lubbuudhaan duniyaa tana gubbaa jira Rabbi umrii isaanii nuu haa dheeressu. Sagantaan keenna Faana Ilmii kan hayyuu keenna Sheeh Hamzaa godina Jimmaatii fi Iluu Abbaabur jidduu teennee laga kana gubbatti qopheessine kana fakkaata. Haga sagantaa birootiin aalima hayyuu cimaa biyyi tun qabdu kan birootiin wal agarrutti rahmata rahmaan jala nuu tura. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.